Horri guddichi Gumii Gadaa Humbannaa Bareentoo haala addaa fi miidhaginaan geggeeffamee jira. Waltajjiin kun sirna aadaa fi amantii ganamaa eeguun eebba abbootii Gadaa fi du'aayii sheekotaan banamuun isaa kabaja waltajjichaa daran ol kaasee jira. Taanii, Taanii Roobaa, Hortaa Barii, Durbaa Baatuu, Baata Lagayaa, Maatii Guutuu, Maatii Guutuu, Yoo Waaqni Horaa Bulaa. Abbaan Gadaa Humbannaa Bareentoo Guysaa Ibsaa haasaa taasisan keessatti gumiin kun sirnoota dabran keessatti dhiibbaa hamaa keessa dabruu isaa yaadachiisan. Keessumattuu naannoo Somaalee irraa saamichi lafaa ona Anniyyaa irratti raawwatameen araddoonni baay'een saamamuu ibsan. Haa ta'u malee yeroo ammaa haala mijataa jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa keessatti uumame fayyadamuun sochiin gaariin jiraachuu Abbaa Gadaa eeranii jiru. Onni Anniyyaa daangaa irratti waan argamuuf nageenya uummataa mirkaneessuuf qaamolee mootummaa fi nageenyaa waliin qindoominaan hojjechuun akka barbaachisuus dhaaman. Walitti qabama kora kanaa kan ta'e uummanni Oromoo gosa Gargaduu kan waggoota dheeraaf hortee isaa irraa adda bahee ture kora kana irratti deebi'ee hidda latinsa Oromoo Anniyyaa Humbannaa Bareentoo jalatti ilma Kooyyee Anniyyaa ta'uun isaa raggaasifamee jira. Arra kan adda godhu obboleeyyan keenya Gargaduu ilma Kooyyee Anniyyaa Humbannaatiif simannaa guddaa godhuudhaaf bakka kana wal ga'ee bagatti geessan jechuun barbaada. Gama biraatiin Aadde Saadaa Abraahim aadaa fi turizimii godina Harargee Bahaarraa haasawa taasisteen miidhama seenaa sirna Gadaa Baha Oromiyaa irraa bal'inaan dubbattee jirti. Seenaa keessatti weerara alagaa kanneen akka Araboota Masrii Ra'oof Baashaa ofirraa deebisuu keessatti miidhaan cimaan kan irra gahee ture sirni Gadaa Baha Oromiyaa boodarra sirna gabroonfataa Minilikiin Calanqoorratti hubaatii guddaa geessisuu isaa bal'inaan dubbatte. Diinni alaa dhufe yeroo Ra'uuf Baashaatiin akkasumas Gibtsii fi Turkii wajjin wal qabatee baha kanatti Oromoota kanarratti dhiibbaa guddaa gaggeessuudhaan sirni Gadaa baha kana keessa jiru akka dadhabu sirna nafxanyaatiin duratti gahee olaanaa kan taphate Arabootaa wajjin wal qabatee akka ta'e qorannoowwan seenaa garagaraa kan mana hojii keenya keessa jiru ni ibsa jechuudha. Achirraa eegalee. Obbo Naasir Ahmad aadaa fi turizimii naannoo Hararii irraa gama isaaniitiin qooda Oromoon Anniyyaa Oromoo fi Oromiyaa keessatti qabu cimsee dubbate. Ilmaan Hubbannaa qabsoo Oromoo keessatti gumaacha guddaa gumaacha keessaa hangafummaa qamaadha. Takkaa qabsoo Oromootiif faayidaa Oromoo keessatti haqa Oromootiif falmuu irratti takkaa iffoola deebi'anii beekan. Uummata kana akka walitti hin dhufne akka isaan hin jabaanne kan godhe mootummaa gabroonfataadhaan quba qabaadha. Eenyu kanarra walitti dachaase? Kan walitti dachaase eenyu? Alhamdulillah Rabbi eeganaa bilisummaadha quba qabaadha. Abbaan Gadaa Afran Qalloo Obbo Ahmaddiin kora kanarratti argamanis waliin jireenyi Qalloo fi Humbannaa kan durii caalaa akka cimu akkasumas ilmaan Qalloo, Burawwaa fi Humbanna dhimmoota waloo irratti waldhageettii fi tokkummaan akka dhaabbatan dhaamsa dabarsan. Ee nuti gartee ilmaan Qal'oo kora kanarraa wanni barachuu barbaadnu hedduu jira. Ilmaan Borawwaatii wajji taanee tokkummaa teenya cimsinee bikka jirrutti wal quba qabaannee akkaataa gartee seera waliin baafannu irratti, akkaataa aadaa teenya wajji qooddannu irratti, nagaya keenya wajji eeggannutti, labsii gosa gosaa itti tuman irratti wal quba qabaachuun dirqama keenya taati. Dhumarratti waltajjiin kun hawwata aartii fi aadaatiin miidhagee jira. Artistoonni bebeekamoon akka Abdusalaam Haajii fi Abdishuu Ammaa Akkasumas artistiin gosa Gargaduu irraa ta'e wallee isaatiin waltajjii miidhagsee jira. Hawwanis faaruu fi heellee aadaa Oromoo calaqqisiisuun kora kana xumuranii jiru.